Nama himmaa gabaabaa saahiban godhatiin jecha abbootii keenyaa yaadadhuun dagatin yaa ilma koo namantaa. Ittiin teenna jaarsaan wal geettee abba. Amiin itti deebaa jedhaan. Laa ilaaha illallaahu laa ilaaha illallaahu maal jedhan sila afaaniin afaa deemaa a'uuzu billahi mina shaytaan rajiim laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim laa ilaaha illallaahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Halkan keessa ufirratti qabee jette marraa 2000 jedha jette abboo dubbii tana. Itti dabaladhee ammallee Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyii wa yumiitu biyadikal khayru wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Marraa 2000 jedha. Wallaahi gaafa ji'a sagalii ilmoo argadhette. Bar tun dubbii Rabbiiti jaran. Kanumaa ammallee dubbii itti deebinee sheeka tanumaa tanuma jedha. Rabbi nuu haa kennuuf mee olomaa ka akka sheek Huseen Bariisoo fa'an nu keessa jiranii warri diiniif xaaran. Yaa Rabbi obboleettii teennaa nuu kenni Rabbii keenna si erganne. Yaa Rabbi si erganne situ ergaa namaa dhaqaa yaa Rabbi nuu kenniif. Yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu kenniif si kadhanne nuti homaa harkaa hin qabnu mootii arshi ka waa harkaa qabu sihi yaa Rabbi nuu kenniif yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi si erganne Rabbii keenna hoo situ namaana yaa Rabbii keenna hoo laxiifii nufitti baafte Rabbii keenna hoo aliimii nufitti baafte Rabbii keenna hoo obsaadha ati Rabbii keenna Yaa Rabbi yaa Rabbi nuu kenniifi yaa Rabbi nu gammachiisi nuu kenniifi yaa Rabbi nu gammachiisi. Asirratti deebitee himatuu Rabbiin isii haa fedhu gammadee na waliin gammadaa jechuu yaa Rabbi nuu fedhu yaa Rabbi yaa Allah. Dubbiin tun nama maraayyuu fayyaddii dubbii tana jedhi obboleettii tiyya jedhi jedhi dubbii tana Rabbii kee kadhadhu. Allaahuma innaa nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu laa yamlikuhaa illaa anta jedhi du'aa'ii kadhadha. Du'aa'iin du'aa'ii Rabbiiti gartee argite. Laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah nas'aluka innaa nashhaduka annaka laa ilaaha illallah alladhii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yaa Rabbi abbaa yaa Rabbi nuu milkeessi. Sheeka keennaan hangafi yaa Rabbi nuu milkeessi marumaa marumaa yaa Rabbi nuu milkeessi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ganda milkeessan jannataallee duniyaallee diinaggeellee ilma diiniitiinillee yaa Rabbi nu shallami yaa Rabbi yaa Allah. Abboo Rabbi ganda milkii keennallee nu haa milkeessu amiinii kiyyallee Rabbi naa haa milkeessu. Aslii sheeyni deeffatanii kanallee Rabbi nuu haa milkeessu. Miidiyaa irratti arginaa afaan isaa akka looncheriitin nama waraab nama waraana. Namni sheek Sheer Riyaadin bira jiru arraba sanillee Rabbi isaa qajeelche. Abboo sheeyni naman arrabsin naan jedhanii jedha dhiyoo kana. Eennu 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 ka nashiidaa jedhu raayyaa abbaa maccaattu namarraa na dhoorge jedhe abboo kiyya dhoorgami arrabni jahannamiin nama seensisa wallaahi rabbi si haa milkeessu ollaa sheeka keennaatis si arguun sii gammannee jirra rabbi si haa milkeessu abboo arraba sanillee sii haa qabu abboo onnee wayitu si keessaa ol utaala fakkaatti rabbi onnee sanillee gartee sii qabbaneessee Imaana itti sii guutee arraba kee namarraa si haa qabu abbo nama hedduu si himataaf dhagayeeti rabbi barakaa sii haa godhu sheeka keenya abu sabraddiin illee rabbi barakaa isinii haa godhu darajaa keessa rabbi isin ol haa fuudhu rabbi mara keessanuu isin haa milkeessu sheeka kiyya sheek riyaadi ustaaza kiyya rabbi isin haa milkeessu manaan illee alaan illee ilmaan diiniitiin illee haadha warraatiin illee abbaa Amiin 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 amiin. Abbaa keessanillee jannat ya rabbi ya Allah Allahumma ighfir ya rabbi ya Allahumma ighfir walidina ya rabbi wa walidina ya rabbi ya Allah ya rabbi ya Allah Allahumma akramahum kama akramuna ya rabbi abbaa haadha keenya nuu milkeessi rabbi kiyya rabbi kiyya Allahumma arhamahum kama rahimuna ya rabbi ya Allah ya rabbi ya Allah Allahumma ilahana اللهم إلهنا من كان حيا اللهم عدل عمره في طاعتك يا رب يا الله وحبب إليهم الإيمان وزينهم في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان وجعلهم. وجعلنا وجعلهم إلهنا من الراشدين. يا رب، يا الله، يا رب. آمين يا ربي، آمين. إلهنا من الراشدين. اللهم إلهنا من كان منهم ميتا، اللهم إلهنا من كان منهم ميتا. يا رب يا الله، يا رب يا الله، يا رب يا الله، يا رب يا الله. رهين في قبره يا ربي، رهين في قبره يا ربي، يا ربي يا الله، يا ربي، يا ربي. دعاء يا ربي، رحمتك يا ربي، يا الله، يا ربي. آمين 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 آمين. رحمتك وجب جنة نوغ يا ربي يا الله. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا ربي يا الله، يا ربي يا الله، يا ربي يا الله. أبو ملكك الدلمات kennu. Wallah wallahi harkatti Rabbi naa jedhu darajaan keessan Rabbi sinii olaa fuudhu. Gaasan teenna wali, alimman teenna wali, warra aamiin jedhaa jiru, warra taabtaa godhaa jiru, warra ammallee galana taa'ee du'aayi osoo anillee deeffadhe jedhaa jiru, hajaa teessan tokko tokko Rabbi sinii haa baasu. Hajaa teessan اللهم آمين. akkattanii Rabbi آمين. Rabbi kootanii Rabbi. آمين. آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. يا رب يا الله، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت، برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا رب يا الله، يا رب يا رب، ملكيس يا الله، ملكوتني يا رب، يا رب استاذنتي يا رب نعمل كيسي برو جنة كيستي هنقف يا ربي والله رسول ربي يا ربي نعبد يا ربي يا الله، يا ربي شيخ محمد حسين بريسو نما قرتي إسان اللي ديني افتارني دوبا إساني تلني عالمني وللراجن ذرية نبي إبراهيم يا ربي ناتاسس يا ربي يا الله. شيخ يا إساني أجول ذرية نبي إبراهيم لا إله إلا الله أمانة سياسات جدا والبلاد وركزي ربي سنها. والله كلنا ننتقل من الدنيا إلى الآخرة. والله قندتنا الرافعة والله فئة وين. ربي نزل قلقل قبري قام بنك يدين برادي بأني وأنت رب يا ربي نزل يا الله يا رب. آمين يا ربي، آمين يا ربي، آمين. يا ربي أبسطين كذبني وهذه كان أكل وانا تنون جدي ربي تنون جدي يا ربي ورا زبرا أرقت ورا يا ربي نتازز يا ربي يا الله. يا ربي. يا ربي علمت كتبت قبري جل جرتك أنك شيخ كين أجسن قمدك أنك شيخ سيفديسي يا ربي يا الله كأنك شيخ محمد ثاني صبر ربي كي كأنك شيخ كين شيخ آدم تولا ورا كلي أول اللي كأجين درجر يا ربي كي جنة يا ربي نقمتشيس يا الله يا الله يا الله يا الله عالم جنة نقمتشيس يا ربي أكنوا نتدي كيف كيف أصاد beela ufilaaluu dhabanii biraa deemanii jannata ya rabbi nu gammachiisi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. يا ربي، آمين. Yaa abboo, du'aayinnaan deemti ana asirra isinirraa dhaaba, dhiifama isinirra dheeresse, jabaadha rabbi nu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. جزاك الله خير. Rabbiin umrii isin haa dheeressu ustaaza keenya. Rabbiin dabalee daddabalee, Rabbiin hikmaa irraan hikmaa Rabbi isin haa dabalu. Waa hedduu nu yaadachiiftanii Rabbiin umrii isin yaade maan nu dheeratu odoo itti taallee bullee akka keenya nutti hin ulfaatu hawaasni nuti jalaan dadhabin hin malee. جزاك الله خير. Abu Sabraddiin. Abu Sabraddiin, dhaamsa qabdan dabarfadhaa isin. Mawdu'a irra jirru quba qabdanii keessattuu ijoollee islaama taate tana hedduun namaa gara fuudhaatiin itti dhihaatee sababa yookaan waan irraa eedde dhabdee miidhamtu taname akkamitti akka ofi qabuu danda'u islaamni ijoollee islaama taate tana ofitti qabaattanillee namoota illee akkamitti akka dhaamtanii illee beektanii jazaa rabbi isinii haa deebu. Bakka namni tokko hin dhaabanne dhaabattanii nama dhibbaatamaan akka ofii qabdanii adda ijoollee sanniin akka isaan hin facaane gootanii fakkeenya nama maraataa taatanillee namoonni ismee namoota ijoollee gara islaamummaa dhufte kana akkamitti qabachuu dandeetti danda'anii jazaa akka hawaasaatti fakkeenyi nu taanuuf maali? Isaatiin jira ga'ee inshaallah. Dhiifama isin tursiifnillee. Yooseen garii as keenyee irratti haasawuun natti ulfaata. Aalima ulamaa irratti namni akka keenyaa kun haasawuun ni ulfaata jara keenya dhugaa walitti himuun gaarii. Alulaamaa warasta danda'a akkuma jedhamu hireen nu fidee miidiyaarra nu fidee naan malee sheekan akkanaa kana if cinaa keenya nuti fi keenya haasawuun ni ulfaata. Ana walani cufuma gartee ilma namaatu sodaa rabbiitiin dhaamaa fi namni yoo rabbiin ka sodaatu taate wanni guddaan sodaa rabbiiti. Hulaa namni gartee sodaa rabbii milkaa'ee jennaan hulaan furmaataa hundi achi booda jira. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Akkas sodaa rabbiin waa haqannu. Obboleeyyiin keenya akka shamarran immoo shamarran sababamuu osoo hin taane nama gartee ciniinanii ilaalanii hanga dandeetti nama diinu gartee akhlaaq gaarii qabutti keessattuu ijoolleen mana islaamaa dhufte akkasitti osoo hiree isaanii rabbi tolchee akkasitti milkooyte. Warra dhiiraa ammoo dubartiin imaanaadha. Imaanaa tahuu beeku, haadha tahuu beeku, obboleettii tahuu beekuu qabani. Yoo dubartiin dachii yoo taate abbaa manaa sanii tahuu qaba. Naannoo dachii tanaan dachiin tun bishaan gahaa harkannaan waan gaarii biqilchiti. Jazakallah khair gifti. Jallinni abbaa manaa ammoo haadha manaa ijaamsaa jedha. Jallinni abbaa manaa haadha manaa ijaama. Isii sanuu fi qabee diin irra jabaatee isillee gartee akka diin san irra gad jabaattu ta'uu qaba. Haa jennu osoo jennu islaamummaan namaa hin madaalamtu. Diin islaamaa nama tokkoon hin madaalamu. Waa hunda keessatti yoo sodaa rabbii qabaanne itti hojjenne itti dalaganne diin islaam kana yoo itti hojjenne qofa inshaallah kan itti milkoofne. Awalan barachuu irratti rabbi akkuma nu ajaje itti dalaguu irratti illee nu ajaje. Haqa walii dhaamuu, haqa irratti gartee dhugaa walitti gartee akhlaaqa gaariin walii dhaamuudhaan inshaallah isin abbootiin keenya sheekkan keenya isin jala jirraa isin jala deemna akka abbaattis akka gartee darasatti illee ani nama isin jala jiru jeetiin fi yaada. Jazakallah khair. Kanumaan Akramakallah. Rabbi sanaa kabaju. Ulfaadhaa galatoomaa. Jaza rabbi isinii haa deebu Abu Sabrattiin. Rabbiin waan isin yaaddan mara rabbi isinii haa guutu. Waan rabbi kadhattanii rabbi irraa deebii eeggataattan mara rabbii walitti isinii haa qabu. Jazakumullahu khairan. Inshallah xumura irratti daqiiqaan nu qabnu daqiiqaa muraasatu nu hafe inshallah. Sagantaa keenya ka guyyaa arbaa deemu torbee 2 fi 3 akkas walirra duubatti harkifataa ture inshallah. Hadha yoo rabbi jedhe sagantaa haala bareedaan akka nu seenee olitti nu deeme. Baarakallahu fiikum. Hundi keessanuu galatoomaa isiniin jedha. Mashaayikan dhuftanii galgalarraa asit dadhabaattan rabbiin umrii keessan isin haa dheeressu. Namni gariin ergatee daddafee na jalaa lixe sheekoleen gariin. Baarakallahu fiikum. Obboleeyyan keenya ka biyya guutuu biyya Arabaa ta'e biyya Faranjiittis nyaatamaa jiru. Waan biyya Arabaa irraa dubbataa turre amma. Waan biyya Faranjii irraa takka qofa isinii tuqeeti. Mashaayikan du'aattonni keenya akka daawaa godhattan kallattii qofa isinii mul'isuu barbaada. Suni maali jennaan biyya Arabaatitti dhiiratu dubartii miidhaaraan beekama. Biyya Faranjiititti ammoo dubartiin dhiira miidhaara. Haqa rabbiiti. Haqa rabbiiti. Haqa rabbiiti. Yoo as jala jiraattan nattaara. Maali jennaan akkuma miidiyaa kanarratti hojjennu fakkeenya guyyatti gaafiin fatwaa yoo gaafiin 100 dhufe gaafiin yaada garagaraa gaafii 1000 oltu na bira dhufa. Fakkeenyatti intala takka namni tokko biyya irraa intala takka fidata. Biyya Arabaa irraa haa ta'u, biyya maqaa Kaayiroo irraa yookaan Keeniyaa irraa yookaan Ugaandaa irraa walumaa gala biyya baqataan jiru keessaa baasii baasee dhaqee sargii godhee doolaara achi ergee fi yoo achiin baatu awwala wanni isiin isa miituun suuraadhaan isa miiti. Suuraan inni ilaalu Snap waalii jedhan tokko keessa seenteeti. Snapchatii. Fuulli kabiraati ka ergamaa beeru. Wanni namichi ilaalaa tureeru waan biraati. Subhaanallah. Yoo achiin baatu isiin ta biraati. Yoo isiin garas deemtu yookaa yoo isiin gara bariisaa deemtu lutti isii. Dhiyaan mirga kalaalu ta'a. Bitaan mirga kalaalu ta'a. Fuulli isii ka biraati. Namni inni laallataa ture ta biraati, ta arge ta biraati. Tokko achiin miitee takka jedha. Gaafa biraan bee namichi mataan tuqame. Ta inni laallataa ture tanaa miti qaamaan lafa geennaan. Walumaa galatti man gashaanaa falaysa minnaa jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadha isheettichi qaaqumaaf baheera. An hadha qaaqumaaf baheera. Shee Huseenii kiyya isin dadhabsiifnellee. Rakkoon qabu. Fixanneerra amma du'aa'ii xumuraa nu haa gootanii fi yaa hangafa keessanii ani yoo isin miidhallee rakkinni hin jiru. Rabbi Huseen daa'ima isin dadhabsiifnaan jalaa Shee Huseen ulamaa malee daa'ima. Anatu hangafa. Jazakumullahu khairan. Isaan tongafa siyaaba. Lakki abbo Shee Huseen daa'ima. Shee Huseen gaafa Suudii galan bar daa'ima gaafa Suudii gara biyyaa deeman. Shee Huseen nama hedduu sababaa isaaniitiin nama sheeka ta'eeru jira. Mustafaans guyyaa isaanii sheeka ta'eera. Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Ijoollee hedduu fakkeenya ta'aniiran. Gaafa nu garee sabaatii san ijaarru isaan yeroo jalqabaa afaan Oromiffaatiin namni WhatsAppii banee Mustafa kennee biraalii ta'e isaan gaafa gareen nama 25 qofa qabattu. Bismillah jedhanii WhatsAppii kana irratti afaan Oromiffaa haasa'uun. Nu ammoo Amaariffaan banne. Nu kama nama 11,000 walitti ijaarre. Fidanii garee san lamuu Mustafaan na jala galchee achirraan deebinee afaan Oromiffaatiin gad deebine nu. Jazaa Rabbi isaanii adeemu seenaa namaa akka jirtu yoo lafa kaan bareeda jechuu barbaadeeti. Achiin baatii ta wayyaa qabdu bareedduun achiin baanaan gamaa gamana laalti inni mallatteessaa fi haadha manaa kiyya jedhaani waraqaan argatti wala bal jettiin lamuu abbaa kiyya. Kun hojii Awurooppaa keessatti deemamaaf. Keessattuu biyyoota Awurooppaa guutuu keessatti waan deemamaaf. Waan ijoolleen shamarranii ijoollee dhiiraa irratti taasisaattu. Haga sammuun isaa achiin booda lamuu dubartima waan jedhamu mataan isaa jibbu tokko. Ijoolleen hedduu Faransaa keessatti dhiyoo tana fuudha sodaattee teetti. Maali ijoollee jennaan? Ustaaz Laanaa meenaan jee mucaa tokko na bira qaraa. Maali jennaan? Meelaadha cadhaa hamaan keessa naa cadhisu. Maal taate? Wallaahi jariimaa isiin namarratti daladdu osoo argite. Biyyaa fidadhu waggaan geettu jedhe haala biyya kana barachuuf. Sun caalitti iyyuu inuu jedhe. Maal jettan? Aaksii deeme bakka. Ammuma tana dharaa dhugaanillee himattee mana isaa kana keessa ariisifti. Reefuma tana birrii inni baankii qabu keessaa mirga biyyattiin sun keette fayyadamtee achii kaafti. Adda dhugaa mirga argatte gaafa Rabban Alamiin qabrii dukkanaa san keessa si gaafate maal deebifta tana? Haa barsiifnu ijoollee teenya. Haa barsiifnu. Gama maraa haa barsiifnu kenna. Akkamitti barsiifna inshaa Allahu. Miidiyaa maqamnu irratti nu martu adda as keessatti nama hedduutu waa dhaggeeffataa ooleera. Nama hedduu jijjiirama jedhee abdii qaba. Akka itti ijoolleen birrii kaa'achuu qabdu, nama akkamii akka qabachuu qabdu hedduu dubbataa turreerra. Kana jazakumullahu khairan barakallahu fiikum. Maashaa'ikan keenya warra galgala irraa asi dadhabaa turtan, warra sa'aa dheeraa du'aayii gootanii daawaa gootan, Sheekh Abdurrahmaan irraan banamee sagantaan hanga sa'atii kana sagantaan badhaan deemamaa ture. Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Hedduu namaa ergatee gastii keessa jira. Kamiin galchee kamiin akka dhiisu illee hin beeku. Dhiifama guddaa isin gaafadha. Maali jennaan marallee galchee illee hin danda'u. Sa'aa dheeraa irra turreenullee bakka kana sin bullu hin gallalle haga taateen insha Allah du'aa'ii amiin jettaniittanillee du'aa'iin isin dhaqqabdi jedhee yaada. Mee asliin obboleeyyan keenya ka biyya alaatitti biyya Arabaa keessatti miidhamaaran ka yoo birrii biyya argattu obboleessi jalaa nyaatu ka abbaan jalaa nyaatu ka biyya Arabaatitti illee kammaan fuudhee jalaa nyaatu ka yoo kaa gooddanya jettee isiin itti hirkatte jalaa nyaatu ka nama itti hirkattu dhabdee mana kiraa biraa fudhatte jalaa nyaatu ka isiin fuuruu hamaan fiddu mee dhaamsi ati namoota sanii dabarsitu maal inni asli abbaa seenaa giiftii galatoom ulfaa jazakallah kheer. Anam isin caalaa beekee isin dura taa'ee dhaamsa dabarsa yaa Rabbi kiyya maal taatan ustaaz. Mootummaa takka keessaa danfaa jedhe. Shee Ibsaan waan siin jedhan osoo dhageettee gootummaa takka keessaa danfaa jedhe isii irra gadi qabaa jedhe. Bar gaafa as jiru akkasin godhatu gaafa as jiru amma. Yeroo hedduu itti ergadhee na didee bar. Maal Kaayiroo maal ginee mi dhukkee namarraa kaasuu barbaadu. Maal jettan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba Waalaikum Shekhiyaa. salaam giiftii Oromiyaa. Haadha akkam nagaa fayya maanni jirta akkam haadha kiyya. Alhamdulillahi Hundi keessan rabbil alamin. Sheekh Hussein illee Baalee Bu'aa, Ustaaz Ibsaa, Aslii goota keenya hundi keessan nu baga jiraattan hedduu gammanne wallahi maashaa Allah sagantaa bareedaa Barakallah. qalbii nu jiistanii. Mee Aslii waa jedhu itti deebi'atan Awurooppaadha dubartii san qabxii Aye. walitti ba'anillee. Itti fufaa doktor. Jazakallah khair. Aye. Abdi dubban Dr. Asli dubbadha. Jazakumullah khair. Abbaa Seenaa. Haadha. Abbaa Seenaa dubbadha. Hin dhagahamu sagaleen kiyya. Amma hin dhagahama. Miyuutii irra keetteetta maali mana jaartii xiqqoo dhatteettama. Jaartii takkitti maqaa lakki. Hin dabalan. Bira jira waan akka ta'e ayyee jedhi lama. Jazakallah khair. Gaafa Su'uudii jiru tokko hedduu fuudhee amma garma isiin buute dhabeeyyu. Wal kassasu hennaa ustaaza isin ustaaza ibsa. Garba isaanii duraan. Walii galla. Maa isinillee akkasuma amma warra achii taatan malee ustaaz Sheerriyaa. Hundaafuu eega dubbadhaa jettaniin dubbanna. Namni keenya tokkoffaa irratti duniyaan tun waan dhumtu ittiin fakkaatu. Irra hedduu hiyyummaa akkana nama godha guyyaa wayii hin yaadadha. Amma isaan na yaadatan yeroo galagalaa sanii sargii wayii dhaabneetiniin jabal Suudaanii kanatti sargii wayiitu jira. Sheekh Abdurrahmaan ijoollee shabaabaa kana walitti qabanii mee namni osoo hin sobin dubartii janajjantanii sobdanii mana xalabaatii baaftanii osoo jaartiin biraa jirtu ta biraa faa ijaazaa buufattan jedhanii gara nama hedduutti sargii dhaqnee bar nu gaafatan. Hunduu namuma rabbii ta'ee cal'ise. Ani immoo rakkadhee akira namni kun hundi yoo cal'ise ustaazni nu taazzaban jedhee ana akkanatti osoo jaartii qabu mucayyoo wayii iqaamaa qabaa iqaamaa sii bitaa naan jettee eegasi galgala nikaa wal godhanne isii birri asumni isii dhooggannaan guyyaa lammataa xalaaqee amma rabbi ana gaafatamoo isii gaafataa jedhe. Hin booyan hiqqifatanii amma mucaan kun osoo birrii qabaate waan kanatti hin deemuti jedhanii. An amma waan sanii gaafa san bilginnaa natti fakkaate. Bilginnaa natti fakkaate ergasii as immoo suutuma suutaan gizee uf danda'a dhufu birrii amma shamarri wallaahi amma ijoolleen mana namaa dalaydu tun wallaahi akka nama karra taa'ee kadhatuun natti fakkaata nama gara kiyyaan jechuudha. Ibin waan biraami bishaan yoo naa bitan natti ulfaata. Anumaa biyya baqaa jiru miskiina kanatti jechuudha. Biyyoo waan badaa afaanin jettellee yoo salaata burreessitellee yoo qabaatte waan namaatitti hin fiidu. Hundi amma hannaaf miidhaaf ka fiiguu miti. Gariin rakkomarraa shorxama kana yoo gabbayee na qabanii dalagaa dhaburraa rakkoon waan nama hin goone rakkoon sareedha. Tokkoffaratti rabbi waan ilma Oromoo ta'e ka addunyaa kanarra jiru homa ilma namaa ta'e rabbi rakkoo keessa haa baasu rabbi rizqii haa bal'isuuf. Namni yoo qabaate wal hin miidhu. Dhabatuuyyuu wal nama nyaachisa. Dhabatuuyyuu fira ofii rahiima intala silaan isiin nama biyyaati jettee mataa jalatti qabatte nyaachisa. Dhabdi waan nama hin goone hin qabdu jechuudha. Tokko kana. Jazakallah khair. Inni lammaffaa mootu maallaqni kun waan itti waan dhumu hin fakkaatu. Yeroo sanitti riyaala 5,000, 2,000, 3,000 kanuma 10,000 nama akkam dalagatetu haganuma qaba. Kana yoo fudhatee dhooggate waan tartuu fakkaata garuu hin tartuu fi kanaaf namni nuti wanni beekuu qabnu addunyaa yoo muxasal yoo mulbasal jette arabnu mallaqni kun fixeensa ganamaati hin dhumas hin dhufas. Fayyama qabaannan maallaqa kana yoo rabbi rizqii sii bal'isee homa wayii rabbi sii godhee argatta waan ta'eef kan akkasitti hubannee waan guyyaa yeroo san nyaannu yoo qabaanne. Konkolaataa bitanna, mana ijaaranna, akkana goona jennee osoo wal miidhuu baannee bareeda. Rabbi akkuma sanii rizqi nurra rizquun malaa, akkuma isinuu jettan laa taqnaxuu min rahmatillaa jettanii rahmata rabbiitirraa osoo garaa kutatuu baannee rabbiin kadhanne waan jedhutti dhaamsa qabaa. Fi inni biraa immoo ijoolleen keenya ka shamarranii rakkoon isaanii maa inni ijoollee tokko tokko dafanii haftaamii ta'uuf warra shakkan. Dhugaadha, maatiin keenya waggatti yeroo lama, waggatti yeroo tokko asmaraa galfatan. Hedduun keenya ijoolleen biyya ormaa jiran ilmaan qotee bulaati, ijoollee baadiyyaati. Karaa amma maqaa Feesbuukii kanaa warra magaalaa jennee of jajjabeessina malee ijoolleen kee, maatiin keenya qotee bulaadha. Yoo ati ibi nama ijoollee warra Su'uudii jiru, Dubaay jiru, Kuweet, Qatar minaamin jiru kanaa miti, anaa biyya baqaa jiru kana immoo warri keenya waa wuccaa garii jiru seera. Sa'a 24 miskoolaa gochuu sila amma ijoollee biraa biyya kanatti maatii gargaara. Hangizee miskoola godhe yoo bilbileef, yoo waan achi birrii fudhu jedhuun, bakka sanii fudhu jedhuun eegan. Isinii galee, maatiin keenya rakkoo nu keessa jiru beekan. Yoo biyyaa baate homa birrii kana lafa hartu itti fakkaata. Kanuma kanaafi kan warri rakkinnaaf ilmootiyya jedheetiin itti fayyadamu kana ijoolleen keenya warri na jalaa nyaata jettee nama biraa amanti. Kanaaf an dhaamsi an dhabuuf, yoo nyaatellee abbaa kee ka si guddise, haadhatee ta garas si baatte, ta duydas si baatte, ta harma ofii hoosiftee si guddifte, ta yoo gufattu si jala rifattu, garaan kun biinxamu, ani haa jigu jettee uf abaartu, haate haa jiidu siin jettu santu nyaate waan ta'eef, orma bira kaayattee tujjaarurra haadhatee bira keettee haati kee waan san hunda yoo nyaatte wayyaa. Galata haadhaa deebisuu hin dandayanii. Waan dandeettanii dandeettan, abboonni tokko tokko ka haadha manaa lama qabu jira. Yoo haadha kaanittillee haayya guddootti na jalaa qaba jette, maqaa haadha keetitiin akkaawuntii banattee waan silaa qabdu haadha kee biratti walitti yoo qabatte, haga isiin homaanuun godhattu bunumaa sooqiddaan irraa bitatti. Biyya keenyatti waggatti yeroo takka, yeroo lama daara ba'anii homaa hin miidhu. Ati yoo rabbi sii laaffisee doolaara 1000, riyaala 20,000, 10,000, 15,000 jabaattee dalagattee irraa akkam nyaattu, haga ati galtu riyaala 5000 birrii Itoophiyaatti yoo jijjiirte homaa wanni gootu hin jiru. Guutullee yoo nyaatte haadha keeti, haadha kee ka bakka ati hin jirre garaa keessa baattee si fidde sani, durriyyeen gandaa si nyaaturra, namni ati amante si nyaattee booda seena'urra, haati kee yoo si nyaatte seenaan qabdu. Haadha keeti waan birallee sii dhabdu du'aayii sii gooti, garaayyuu sii quuftee sii buluun bareedadha. Dhaamsi an qabu, yoo ibin abbaa keessanillee shakkitanii namni nama amantan hin qabne, biyya bilbiltanii akkaawuntii maqaa haadha keessaniitiin banattanii harmee keessan biratti haga rabbii isin laaffise walitti yoo qabdan qabattan bareedadha. Dhaamsuma jedhu qaba, wanni biraa wani dhaaban hedduun jiru. Wallahi dhaamsa bareedduudha. Jazakumullahu khairan. Amiinoonii fi Dr. Asliin illee guyyaa harbaa sagantaalee garagaraa ka kana fakkaatu irratti waan mari'annuuf nu barbaachiftanii nu biraan fagaatinaa isiniin jedha. Ka biraa ammoo jazakumullahu khairan, nama kana maraanillee goriin jedhani, maraanillee lolanii marallee hin qeeqan. Hedduu ijoollee teenna namni isin jaalata. Sabni Oromoo baay'ee isin jaalata. Haga geettan isin uf hin beektan. Abbaan haga ga'u uf hin beeku, namatu isa beeka malee. Namoonni tokko tokko miira keessa nama galchee jecha hin taane afaanii nama baasa. Waan miira keessa nama galche san hin laalu, deebee jecha namaa kana fuudhee herreega biraa irra kaaya. Haga rabbi hawaasa kanarra isin kaa'e waa hedduu isin mudata. Wanna isin toltuuf jettantu hamtu jijjiiramuu danda'a. Wanna isin karaa wayii itti yaaddanii jettan kallattiin jijjiiramuu fa danda'a. Waan san irratti ani isinii fakkeenna. Mee hagaan nama tuquuf haga dubbadhullee na beektan. Hagaan of beeku walitti na beektan. Hin najjaatu nama jala. Abbatu ilma da'awaa godha. Ilmatu maqaan nu badaa jedha abbaadhaan. Ilma kiyyaa jedheen abbaan. Maqaa namaa jettaa, mee koottu addaa daqiiqaa muraasa, daqiiqaa 5 wayii naa kenniiti. Daqiiqaa 5tti waan namni maan naan jedhaa tana isinin mul'isaa jeen. Sin mul'isaa mucaa kiyya jeen. Tole jedhee faana ba'e. Hanga agga yaabbadhaati lukaan na jala deemii jeen. Yoo nama dhufne waan namni sun nuun jedhu caqasi jennaan ambana nagaa salaamu alaikum nagaa bultanii je nagaa nagaa je. Kun jaarsa gara garjabeessa maali ka ilma daa'ima lafa oofaati. Hojja gaangee yaabbatee deemu jennaan hin dhageetti amma waan naan jedhanii. Amma mee koottuu na duubaan yaabbadhu jeen ammallee waan nuun jedhan argitaa je. Ammallee duubaan yaabbate. Yoo xiqqoo achi taranii nama biraatti dhufan salaama gaafatanii nagaa jirtu jeen. A'uuzu billaahi. Kunni wadallan nama lamaan gaangee xiqqoo ka ajjeesu uummata maal ta'eeru jedhanii ammallee. Ammallee maqaa namaa jalaan baanee mi'ee maal goonaree jennaan ati yaabbadhu ol lukaan lafa deemaa jeen abbaan. Laa ilaaha illallah abbaa kiyyan ta'u jennaan. Anumas siin jedhee je. Hayyee jedhee ilmi yaabbatee abbaan lukaan lafa deeme. Lukaan lafa deemee jennaan ammallee maal jedheen? Ilma kiyya jedhe. Yaa jedhe. Ati yaabbadhu beenaan lukumaan deemaa jennaan maarree lama jee lukaan deeme. Isaa lukaan deemu tuuta biraatitti dhufan ammallee. Tuuta biraatti dhufanii ambana salaamu alaikum nagaa bultanii fayyaa jennaan nagaa nagaa jedhanii nagaa gaafataniiti. Mucaa abaarsaa maali? واذكر اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها وأطعموا البائس Salfaqiif jedhe. Of. والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. Naam. Kanaaf obboleeyyan kiyya mucaa abaarsaa maali kun ka abbaa lukaan lafa oofaa ufii gaangee yaabbatuu jedhee. Laa ilaaha illallah. Wantu baabaati yaabbadhu jee ammallee daddafee irraa bu'e. Amma maaltu nu hafeeree jennaan aniifatti illee lukaan lafa deemaa gaangee duwwaa oofutu nu hafee jee. Sii galaara mammaakni kun asli. Sadii jalaan baane maqaa namaa jalaa laala. Arfaffaa amma jarri sadiinuu lukumaan deemte gaangeen illee uumaan baadhanne. Jarri lamaan illee yaabbanne lukumaan deeman yoo xiqqoo achi kan uummata biraatti dhufan ammallee. Assalaamu alaikum alaikum salaam nagaa jirtu fayyaa jiran nagaa fayyuma. Kun uummata gowwaa quba hodhe maali kaa gaangee wadalaa gana ga'u duwwaa masakkaa ofii lukaan lafa deemuu jeen. Ilma kiyya jedheen abbaan maqaa ambaa tokkottuu lamattuu sadihittuu afurittuu jalaan bayin hin bayanii haqa rabbii irraan dabinii. Nama na aarse jettee nama maan naan jedhe jettee haqa rabbii irraan dabinii. Yoo nam tokko tokko waan isin daladdan keessatti miira keessa isin galche miira keessa galtanii akka rabbii keessaniin walitti hin dogongorre guyyaa arbaa kana sagantaa qabna akka Itoophiyaattis sa'a sadiirraa hanga sa'aatii kanaa daqiiqaa 30 illee hirmaattanii baatan akka dhuftan akka nurraan hafne asumaan isin irra dhaamadhaa insha Allah. Du'aa'ee katmii sheesaafiin godhuun duratti giiftiin mee waa'ee warra Awurooppaa ka biyya Arabaatittu dhiira birrii dubartii nyaata. Biyya Awurooppaatitti ammoo dhiira shawwaddi dubartiin dhattee achitti olii gadi ilaalti jedhanii mee waan sanirraa ergaa qaba jetti giiftiin afaan lamaan giiftiidhaa kenne insha Allah. Achirraa sheesaafiin du'aa'iidhaan nu haa cufanii sagantaa kenna. Tole ayyee irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh hundumti keessan. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Mana keessan keessatti I think yeroo duraatiif na fakkaata. Maashaallah maga rabbiin na fide rabbi ammallee deddeebisee mana kana na haa fidu. Oolmaan xiyyaas naaf haa taatu Amiin yaa Rabbi. inshaallah ta'ala. Amiin. Waan hedduu ani waan jedhullee hin qabu haa ta'u garuu namu yaadima qaba. Asliin waan baay'ee keessa babba'ee isinillee waan baay'ee jettanii jirtanii. Jazaa Rabbi taatee. Ani Dhaamsa wanni bareedaa jechuu dabarsi. barbaadu hedduu dhaamsa bareedaa dabarse dhugaa rabbii asliin akka hundattuuyyuu waan haasawa isaa dhageenye dhiyoo dhagaye akka hundattuuyyuu ni beeka. Inshaalla ta'e irra caaltomoota hawaasni irra jaalatu rabbiin gadi nuuf haa dhaabu jenna sanillee achumaanuyyuu. Amiin. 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 Waa'ee dubartootaatiif waan dhiiraa sanii namni hedduun as keessa jirani kan biyya alaa jiraatanis kan biyya arabaa jiraatanis namni waluma keessa an garuu waan kana cuunfaadhaan wanni jechuu barbaadu nu hundi keenya jalqaba irratti bakka irraa baane beekuun dirqama. Maaliif akka biyyaa baane beekuun dirqama. Namni yoo gaafa ba'u obboleessi si baase, abbaan warraa si baase, kara baharaatiin baate waan hedduu qaxxaamurtee jechuudha. Kaayoo qabda. Gaafa takka jettee bakka san irraa baatu kaayoo qabda. Kaayoon kee maali? Takka roorroo, Amiin meessi deebisaa nama tokko shaalaa jira. takka gabrummatu baase. Jedhate. Lama yookiin ammootu iyyuu rakkina hiyyummaa biyya saniitu bakkitee sanii baase, kun haadha abbaa dhabee kara deemu wallaalee bahe. Namni bakka sanii bahee gaafa ala kana dhufe waan san irraanfachuun dogongora guddaa. Qilleensi asii achi deddeemu kuni kaayoo sanirraa si maysuu hin qabu. Abbaa feete taata, dhiira taate, dubartii taate, jalqaba haadha kan kee, abbaa kan kee baadiyaa keessa mana citaa keessa isaanii ibiddisiin afuuftee, qoraan duydetti baattee, isiin cilooytee waliin jirtu san argitee yoo baate, wannummaan fedhee biyya kana fedhe ijaarsa ta'a, fedhee birrii ta'a, sin dogongorsu. Ani amma as keessa jira, biyya Norway keessa jira. Ani namni na beeku na beeka, as keessa waggaa kiyya 13 moo 14 ta'een dhufe. Umrii yeroo sanii nan dogongorsine. Takkaa haala islaamummaa keessaallee hin baane, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maaliif? Inni obboleessa qaba ka karaa gaarii irratti na qabu, ka karaa gaarii irratti na gorsu, ka karaan kun sirrii miti naan jedhu. Namni yoo obboleessa hin qabaatin, yoo haadha abbaa hin qabaatin, nama ollaa ufii, ulamaa'ii ufii bakka irraa dhufe, qe'ee guddoo warra kabajamaa, ganda kabajamaa irraa bahe sanu yoomuu irraanfachuu hin qabu. Ati maqaa keettu as jira malee gurri kan kee biyya si jira. Ilma eenyuuti jedhan, intala eenyuuti siin jedhan, saniin si beekan. Gaafa abbaa kee himattee gosatee himatte, gosa sanitti galtaati. Bari intala warra ebeluutu maqaa nu balleessee namaan jedhan. Saniif jecha wannan jedhuu barbaadu, ijoolleen teenna, kaayoon keessani dhiira namaa qallabuufillee miti ka manaa baatan, birrii teessan kaayadhaa. Ittiin kenninaa. Rabbiilleen sin gaafatu irraa haqatan ta'e dhiiga keeti, dayfa kan keeti. Nurra guddaa kan dhageeffannu sheekii Anawaarirra ijoollee biyya Arabaati. Nutuu teenne an bakka jiruu fi haala isaan godhaniif haala nuti keessa jiru yeroo laalu, biyyi faranjii adaa jaannatan jedhan, dhugaa isiniin jedhan. Biyyi faranjii jaannata jedha. Maaliif? Haala akkasii hamaa sanii waan miidiyaa irratti gaafii fi deebii dhageenyu takkaan biyya faranjii keessatti ani maybe anatu hubannoo hin qabne ta'a, hin argine ta'a malee, hin argine. Waan akkasii yoo ta'e illee parsantii xiqqaadha. Hin gabaabsa dubbii kiyya. Kan biyya faranjiiti yoo isinii deebi'e, akkuma reefuu jedhe sani, namu akkaawuntii mataa ofii qaba. Namuyyuu gaafa jaarsummaan dhufte, yoo dubartii awwala naamusa hin qabne, haadha abbaa biratti kabajaa hin qabne, biyyaa bahuudhaaf kaayoon isii nama san shawwaddee sobdeenii biyyaa bahuudhaaf taate malee, dubartiin haadhaaf abbaa kabaju, ta aadaa beektu, ta safuu beektu, ta amantii beektu, dhiirsa fide san akkanumatti gantee mallaqaa jettee ta biraa deemte baay'ee xiqqoo, parsantii xiqqaadha. Hedduun isaanii nagaa waliin jiraachaa jiran. Maallaqallee waluma qabatanii, kun quqqubii jedhan deemee mana bitatanii, makiinaa bitatanii, nama meeqa biyyatti waan gaarii, mana gaarii, fooqii ijaarratee qaba. Kana jechuun maa inni kaayoo manaa baateef san beekuu qabdaati. Ilma soddaa meeqatu haadha soddaatii san gargaaree mana itti ijaaraa jira? Intalli jaarsa jala teettee haadha soddaa isii san gargaaraa jirti. Jaarsa jalaa dhoysitee birrii ergitii soddaatii isiiti. Jaalala gaariitu jira jechuu. Kanaafuyyuu waliigalatti akka Awurooppaatitti illee bakka bakka jira malee wanni kun bakka malaa miti. Murteessaan isiisan, ustaaza kiyya, waan sirriitti beekuu qabdanii, ani akka giiftitti yoo haala amala badaa qabaadhe, anatu magaalaa guutuu balleessa jechuudha. Ani nama gaarii taanaan, maatii kiyya kabajnaan, nama ulfaattuu kabajamtu ganda ofii beektu taanaan, wallaahi isa dhiiraa sanillee ani maqaallee isan balleessu. Yoo hin ta'in waan san ni dhiifta malee, yoo dinagdee irra wal lolte, faranjiin gargar si fuuti. Hoodhu kun haqatan ta'e maallaqa nyaadhu, kun atillee hagan akkanaan qoosatti horii namatti kennuun hin jiru. Dura dursootuyyuu laalanii ati maal hojjetta, takkaa barnoota keetiin, takkaa dalagaa keetiin, takkaa ilmaan qabaattee sii kennan malee, biyya faranjii takkaa dhukkubsattee ragaa fiddee bakka adda addaatti Namni malee. shaadaa deebuuf ta'u sun haa ergatu. Namni shaadaa deebuu hedu sun haa ergatu. Yaa Eenyu horii maqaan nama shaadaa akkanaanii deebuuf ta'u sun faranjiin hin barreessa. kennitu, ni beektanii warri biyya alaa jirtan hundi keessanuyyuu. Ani sanuma isiniin jedha, jajjabaadhaa shamarran teenna, ufillee haadha teessan, abbaa keessan, gosa teessan, fira aalii teessan maqaa hin balleessinaa. Akkuma isiniif malutti, akkuma aadaa dubartiititti jiraadhaa. Kunoo nutuyyuu akka ajaa'ibaa kanatti ilmaan guddisaa dalagannee jiraachaa jirra. Wanni kijibnee jiraannu Masha Allah. tokko illee hin jiru. Saniifuyyuu du'aayii naa godhaa, ammoo osoo asirraa gadi hin bu'ini. Mee du'aayii naa godhaa, asliillee Jazakallah du'aayii godhaa fi inshallah namni hedduun afaan itti daddarbateen nu jala doktora keenya kana Ramadaan illee dhufaa jira, awuuf illee akka mana kana jenne. Addaan gallaa Ramadaan sanuu eeguu hin beeynu. Mee du'aa'ii naa godha, anaafis ijoollee qabaa, ijoollee xiyyaafis naa godhame. Jazakallah khair, giiftiin umrii Rabbi haa dheeressu. Hulee nu laalle irraan dubbanne, isiin hulee wayyaa ta'uu qabdi. Nama kaayoo irraa dubbatte. Nu ammoo ka kaayoo qabu nagaa qaba. Haa 5% ta'u, haa 10% ta'u, namoota miidhaa irra jiran, nama saba ofii miidhaaru, ka islaama miidhu jiru, ka ofii wal miidhaaru kana miidhaa isaa argine furmaanni isaa maali waan jedhu yaanni kenna. Jazakumullahu khairan. Meeshee isaafiin Rabbiin umrii isin haa dheeressu, baga deebitan. Dhiifama. Duraa oduma isin seensuuf ta'u na dhabdanii na biraa baatanii nu banadhaa ofiillee maayikii ennuun cufaa Ayyee jira. Bakka san takka waa jedhu, daqiiqaa takka qofa, ayyee warra akkas waa balleessan sana waa jedha, ayyeeti yoo Obsi, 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 amma obsi, amma obsi. Ayyee. Amma obsi, amma obsi. Jazakallah khair. Furmaata nama miidhaaru kana akkamitti barsiisuu dandeenya? Mee dhaamsi nama miidhaaru kana dabarsitan illee isheen kenna ishee saafiin maaltu jira? Jazakallah khair. Maayikii banadhaa. Maayikiin cufaa jira ishee saafiin. Maayikii, maayikii. Amma hoo? Amma banadhaa viidiyoo. Amma banaa jira. يا أحمد. بسم الله. والله. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول حاجة ربي مرادك إن نوها قوتو هندك إن ربي حقرت نوها جراچسو caaltuun haqarratti Rabbi nama jira. Obboleeyyan keenya haqarra jiraachuu eeganii jiraachuun niimaa gurguddoo irraa jigartee ka namni jaarsillee haqa jaartii, jaartilleen haqa jaarsaa eeganii wal dhabuun karaan taane walirra miidhaa waliitii fi eebii walii jala deemanii gartee ka wal eenyu gartee har'a eebbisina, akkamitti isa eebbisina jedhanii wal jala deemuun badii gurguddoodha. Gartee Rabbiin irraa najaa nu haa baasu hunda kennayyuu. Nama haqa ofillee haqa namallee beekee akka Rasuulli jedhan alayhi salaatu wassalaami, yaa Rabbi, namni illee narratti wallaalu anillee namarratti wallaalu irraa najaa na baasi jedhee maganfate. Yaa Rabbi, hin dandeettaa, namni illee nurra wallaalu nullee namarra wallaalu irraa yaa Rabbi najaa nu baasi jennaan. Asumaan giiftii teenna, obboleettii teenna, Rabbi gartee kaasii fi ilmaan teellee Rabbi haa godhu, Rabbi barakaa si haa godhu siin jenne. Ilmaan keessan illee diinii irratti Rabbi si haa guddisu illee, Rabbi diinii irratti si haa kenna, imaana, rizqii waan hajamu Rabbi si haa kennu. Doktor Aslii kennallee gartee kaa inshallah Rabbi isa haa milkeessu, yaada muraada Rabbi haa guutu. Hedduu gartee kaan dhiyeenna kana namni waa dubbataa jira, hedduu irraa deddeebisuu jira. Gartee ijoollee wallaaltuudha irra laalanii gartee haasaa gartee nama beekaa jira, wallaala jira, miidiyaa kana irratti nama afaan baafatee arge gartee dhagayeef jedhu jira irraa. Sheesaa fi kiyya waa isinii ibsa. Waa'ee viidiyoolee amma kakkaatuu ijoollee biyya Arabaa Asliin arrabse waan jedhu san irratti Aslii eda bilbilee gaafadheeti. Anaa ijoollee takka waliin gastii irra jiru, ijoollee Amaaraa takka waliin yoo achirraa bu'ee namni wayii waan babbadaa barreessee jennaan namoota saniin jechuuf jedhe malee ani ijoollee biyya Arabaa akkam arrabsanuu, biyya Arabaa jira. Jechi sun ammoo jecha dogongoraan baate, an namoota saniin jedhe malee wali qabaadhaan hin jenne naan jedhe. Yooma san mana ofii irratti illee edallee dubbateera. Waan san gara zanniititti hin fudhatina, obboleeyyan kiyya. Namni tokko ammoo yoo waa dubbatu yooma san waraabee gadhiisa. Namni toltuu haga facaasan caalaa hamtuu facaasuu kanatu baay'ee tokko daangaa dhufe. Kanaaf eda bakka tanaan yoo garas fudhattan an kanaaf hin jenne, dhiifama jedhee bira dabreera. Waan sanillee asumaan akka hubattaniif. Ani ijoollee teenya yoo isaan waa eenyu jedhan karaa keessaatti yooma san itti bilbileellee gaafadhallee haga ta'een Rabbi jazaa isaanii haa deebi'u, hin sodaatanillee, na saalfatan, na kabajjanillee, Rabbi isaan haa kabajju. Anillee na kabajjan jedhee waan badaa irratti isaan hin dhiisu. Isaanillee ammoo naallee ajajamuullee didanii Rabbiin isaan haa kabajju. Yooma san deebiillee naa deebisee, ammuma tana seenii dubbadhu jedhee, yooma san anuu jala jiraa seenee dubbateerallee. Ani yoo san namoota waan hamaa jala saniif barreessee jechuuf namoota saniiniif jedhe malee jecha san garasitti fayyadamuu san namoonni akkasitti fayyadamanii an jecha kana jechuudhaaf akkas jedhe jedhee sanillee asumaan akka beektanii du'aa illee gootaniif jechuu barbaadeeti. Jazakumullah khair. Namni ammoo waan san seetee keessa galteettullee dhiifama godhiif. Nama tokko yoo inni dhiifama jedheetin jedhe wanni kana caalu hin jiru. Hundi warra as jala jirtanii Aslii jechuun nama ganamaa galgala dhimma qabnu mana isaa keessatti illee fixataaru, nama saba kanarraa illee hafee hin beekne, onnee sabaallee isintu itti baase malee inni nuufitti illee hin baafne. Dura akkuma reef shee ibsaan jedhan gootummaan takka keessaa utaalti. Sheekoleen na gorsaniiranii an nama narrabsuu jeera, Aslii dur hin beektan. Rabbiin na qajeelche, isinillee ma qajeelcha jedha, amma immoo da'awaa godhaara inni nu. Mee da'awaa amma inni dabarsellee ilaala. Kanaaf hundi nama as jirtanii namni 900 wadhakkaa kun Rabbumaaf jecha. Yoo seetanillee karaa seetaniin dhiifama godhaafi. Jazaakumullahu khairan. Anuu dhiifama isarraa bakka bu'e isin gaafadhe, dhiifama godhaafi. Hoolota biyya Arabaa jechuu san sirrii hin jenne inni. Namuma saniin jechuu ture malee akka jechuu sirrii hin turre. Rakkoon qobaran ebalu Kadir Muhammad Faatuma Aisha jedhee maqaan dhoofne. Karaa Laa, abshir abshir, akkas hin godhin. Biyya Arabaa jira, inni ofillee arrabsee jira. Ee, jazakallah khair. Sheesaa fi tanaafi du'aa'ii waan amma dhiyoo deemaa isin jennaan bar waan tokko jedhee gaafatee edaan tanaaf jedhee waan jedheef illee ibsee inni du'a dubbateera, eda fixatee jira jechuu barbaadee du'aa'ii godhaafi. Baarakallah fiikum, dhiifama ustaaz fi addaan isin kute. Amiin amiin. Shabakaa kiyya kanallee xiqqoo qaqqabaa jira, hedduu dhagaamuun jiru. Shabakaan kiyya kun gara galgalaa kana baay'een dhageessisu. Kanumaaf gartee callisu jira inshaallah. Rabbi muraada haa guutu, haga dandeettuu deebisu jirra. Salaata subii irraa bahee nama 40n ta'aniiti asli hamatu jiranii ganama kana ijoolleen kenna. Itti seenetumaan gartee ka tuuxaniitiin gartee ka ofitti nama kakaastanii nama tokko jecha namni gartee hedduun gartee ka sababaa sanii waan hin taane keessa gala. Kanaaf gartee Rabbiin haa tiisu nu hundaarraa, gartee addaan Rabbi nu haa tiisu jennaa, caalaan Rabbiin addaan nama haa tiisu. Isin hundaa Rabbi isin haa milkeessu, haajaa teessan Rabbiin isin haa guutu. Warra irdii obboleessaa irraa deebistanillee, warra gartee kaa irratti gartee kaa duultanii ergammoo ustaazni wanni kun badaa dhaabadhaa isinin jedhe irraa dhaabattanillee, haasaa olumaayii dhageessanii Rabbi isin haa gammachiisu isinin jenna. Ijoollee teenna Rabbi barakaa isinii haa godhu. Olumaa jala deemuun faayidii guddaa qaba, milkii duniyaa akiraati. Hunda keenya Rabbi nu haa milkeessu, Rabbi yaada muraada nu haa guutu. Hundi keessanuu hamilee qabdanii waan yaaddan qabdan, kaayuu biyyaa baheef qaba. Namni akkanumaan biyya namaa keessa hin deemu. Nama gartee kaayuu baheef kana galmaan gaatu Rabbi nu haa godhu, Rabbi bakkaan nu haa gahu. Namuu hamilee qaba, biyya deemuuf gabbahe qaba. Yaada muraada Rabbi nu haa guutu, Rabbi nu haa gargaaru, nasrii Rabbi nu Yaa Rabbi, laafina kootiin sitti himadha. Mallinii nan baasuus mala daddabaadha. Fedhiin kiyya guddaa yaa Rabbii guddaadha. Atummaan hojii too narraa jaalatuudha. Duniyaa akhiraati.